halluu waa'ee faayidaalee dinnicha nyaachuudha. Dinnichi bakka tokko tokkotti moosee jedhamuun beekama. Dinnicha nyaachuun faayidaa akkamii qaba kan jedhu waliin ilaalla. Mooseen yookaan dinnichi kuduraa fi muduraa keessaa tokko ta'ee kan guutuu addunyaatti baay'ee beekamudha. Akka biyya keenyaattis mana inni seenee hin beekne hin jiru. Namni hin nyaannes baay'ee xiqqoodha. Bakka hundumaattis argama. Dinnichi qabiyyee hedduu fayyaa ilma namaaf baay'ee murteessoo ta'an kan akka vaayitaamin B6, B9, vaayitaamin C, albuudota akka pootaasiyemii, kaalshiyemii, foosforasii, maagneziyemii, ayireenii, akkasumas sukkaara gosa istaarchii jedhamuu fi kan kana fakkaatan kan fayyaa qaama keenyaaf baay'ee barbaachisan of keessaa qaba. Faayidaalee dinnicha fayyaa keenyaaf qabu keessaa muraasa yoo ilaalle, kan jalqabaa dandeettii dhibee infekshinii garaa garaan dhufu, keessattuu kan vaayireesii fi baakteeriyaa garaa garaan dhufan dandamachuu qaama keenyaa ni dabala. Kun immoo hojii vaayitaamin C ti. Vaayitaamin C immoo achi keessa hedduu jira. Akkasumas sirna bullaa'insa nyaataa akka si'aawuu fi dabalu godha. Kana immoo vaayitaamin B6 waan qabuufidha. Akkasumas gogaa miidhagaa fi fayya qabeessa ta'e akka qabaannuuf hedduu gargaara. Kana malees goginsa garaa nurraa qolachuun alkallattiidhaan immoo dhibee kintaarotii nurraa ittisa. Akkasumas namoota goginsa garaa godhataniifis akka furmaataattis kan gargaarudha jechuudha. Akkasumas hirriba gaarii akka rafnuuf hedduu gargaara. Sababni isaas kooliin kan jedhamu kan hirriba tasgabbaa akka rafnuuf gargaaru qaba. Akkasumas dhibee kaanserii garaagaraaf kan akka kaanserii marmaanii furdaa fa'a nurraa ittisuuf ni gargaara. Fooleetii, B12 fi vaayitaamin C waan qabuuf. Akkasumas ulfaatina madaalawaa akka qabaannuuf nu gargaara. Sababni isaas faayibarii garbiroon dandeettii waa yaadachuu fi qayyabachuu, waa yaadachuuf waa yaaduu ni cimsa. Innis kooliinii waan qabuu fi akkasumas hamma sukkaaraa qaama keenya keessa to'achuuf, kanaaf namoota dhibee sukkaaraa qabaniif xiqqeessanii akka fayyadaman ni gorfama. Hojii istaarchii faayibariitiin istaarchii waan qabuuf namoota dhibee sukkaaraa qabaniif hedduun gorfamu. Namoota sukkaara isaanii immoo gadi bu'uuf gaariidha. Fayyummaa lafee keenyaaf hedduu fayyada. Kana malees egaa dhiibbaa dhiigaa akka to'atamuuf ni gargaara. Kunis akka dhiibbaan dhiigaa yookaan giffiitiin akka waliin kaane gochuu irratti gahee guddaa taphata. Pootaasiyemii fi soodiyemii waan of keessaa qabu jechuudha. Dhiibbaa dhiigaa to'achuun isaa kun immoo fayyaa onneefis ni gargaara jechuudha. Dhiibbaan dhiigaa jiru taanaan carraan dhibee onnee godhachuus ni hir'ata. Akkasumas dabalataanis vaayitaaminoota adda addaa waan of keessaa qabuuf. Akkuma nama guddaa faayidaa hedduu qabu kanas daa'immanii fi ji'a ji'a kaasnee dinnicha kennuu faayidaa hedduu qaba. Nyaata akka nyaata jalqabaatti daa'imman jalqabuu danda'anidhas. Galatooma turtii gaarii.